Namni liqiin irra jirtu kan liqii san galchuu dadhabe Ergamaa Rabbiirra salawaata haa heddummeeysu akka Rabbiin isarraa galchuuf. Namni yaanni itti jiru kan yaanni isaa itti heddummaate, itti ulfaate Ergamaa Rabbiitirra salawaata heddummeeysi akka Rabbiin si furuuf. Namni diliin itti heddummaattee diliin tarkaanfachuu isa dhoorkite Ergamaa Rabbiirratti salawaata heddummeeysi akka Rabbiin siif araaramuuf. Maali ragaan kee yoo naan jettan, gurbaa tokkoo Ergamaa Rabbiitit dhufee, yaa Ergamaa kiyya! Ani zikrii tiyya tokko afraffaa sirrattin salawaata buusaa je'een. Ergamaan Rabbii tolchite, ammoo yoo sanirra idaate irra siif caalaa je'een. Haya Ergamaa kiyya zikrii tiyyarraa cinaa sirrattin salawaata buusaa je'een. Ergamaan Rabbii tolchite, ammoo yoo sanirra idaate irra siif caalaa je'een. Haa Ergamaa kiyya zikrii tiyya cufa sumarrattin salawaata buusaa je'een. Duuba Ergamaan Rabbii hoggu san diliin tee siif araaramamti, liqiin tee sirraa kafalamti, yaada hundarraa hafuura fudhattaa je'een. Allaahumma salli wa sallim alaa Muhammad. Nutis kanaan wal qabsiisnee seenaa gurbaa Rasuularratti salawaata buusee Rabbiin deeyni isaa irraa kafale. Seenaa dhugaa takka isiniif himuu barbaanne. Hanga dhuma viidiyoo nu wajjiin turaa. Namtichi kun liqii nama hedduurraa liqeeffatee liqiin namaa irratti wal geesse. Namni isaaf liqeesse hundi isa gaafachuu eegale. Namni isa gaafachuu heddummeesse akka liqii deebisuuf. Garuu inni liqiin namaa hedduu waan irra jirtuuf deebisuu hin dandeenye. Duuba yeroo filannoo dhabu murtee takka murteesse. Isiinis gurbaa tujjaaraa tokko bira dhaqee diinaara 500 irraa liqeeffachuudha. Diinaarri 500 liqii isarra jirtu hunda kafalti. Gurbaan kun hoggaa liqeessuuf booda yaruma san gaafate. Yoom naaf kafalta liqii tana je'een. Guyyaa akkana akkanaa ja'anii wal tahanii adda deeman. Maallaqa irraa fudhatee deemee liqii isaa hunda firraa kafalee maallaqni hundi harkaa dhumee haalli isaa daran itti hammaate. Jidduma tana guyyaan gehe, guyyaan liqii gurbaa tujjaarchichaa itti deebisu. Gurbaan abbaan maallaqaa dhufee gaafate. Ka maallaqa liqeeffate kun akkana je'een, Wallaahi waan takka hin qabu. Waan takka irraa naan hafne maallaqa sanirraa je'een. Gurbaan tujjaaraa kun hoggaa akkana ja'uun firraa dubbii gama mana murtii geesse. Manni murtii isa yaame. Maalif hin kafalle liqii gurbaa kanaa je'ee gaafate. Ani wallaahi waan takka hin qabu kanumaafii je'een. Duuba manni murtii akka inni hidhamu murtii itti kanne hanga liqii gurbaa kanaa kafalutti. Gurbaanis eega hidhamuu nan murteessite hanga borutti naaf obsi, galeetin warraa fi ilmaan kiyyatti dhaammadhee haala kiyyas itti himee san booda boru deebi'a, akkan deebi'us waadan siif gala je'een. Abbaan murtii gama isaa millatee akkana je'een, Akka hidhamtu sin murteesseetin jira. Maaltu na beeysisa akka ati boru deebitu, eenyuutu waasii siif taha je'een. Gurbaan usee callisee xiqqo itti yaadee, Waasiin kiyya Rasuula Rabbiiti, Sallallaahu aleyhi wasallam je'een. Yoon ani boru sa'aa ati jettetti dhufuu baadhe, ragaa natti bahi, ani ummata Muhammad irraahii miti je'een. Abbaan murtii dhaggeeffatee ajaa'ibee, dubbii tana namni dhugaan mu'mina hin tahin akka hin jenne galeefii gad lakkisee deem je'een. Gurbaan gara manaa galee waan tahe jaartii isaatti himee, manni murtii waasii Rasuulaatiin sallallaahu aleyhi wasallam na gad lakkise je'een. Jaartiin gaafatte, Waasii kee Rasuulaa, Ergamaa Rabbiitii? Sallallaahu aleyhi wasallam, ee je'een. Duuba akkana jetteen. Taa'i arra waasii kee irratti Ergamaa Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam salawaata irra buusaa bullaa jetteen. Daawwattoota keenya kabajamoo, laalaa akkamitti akka rakkoon itti furamtu barakaa salawaata Ergamaa Rabbii irratti buusuudhaatiin. Salawaata buusaa bulan hanga hirriibni isaanii kututti hirriibni isaan fudhatee rafan. Gurbaa kanatti Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam manaamaan itti dhufee arke. Akkana je'een, Yaa gurbaa, ganamni hoggaa gahe dukkaana abaluu dhaqi, Ergamaan Rabbii sirra salaammata. Ammallee liqii gurbaa kana irra jirtu irraa kafalii abaluuf siin ja'a je'iin je'een. Akkamittin si dhugoomsa yoo siin je'e akkana jettaan, Ati Ergamaa Rabbii irratti halkan hunda salawaata yeroo 100 buufta. Ammoo halkan edaa kana ni dogongorte lakkoofsa keessatti 100 hin guunne garuu Nabiyyiin akkana siin ja'a guutuu taheen nu bira gahee. osoo hin irratin je'iin je'e. Hoggaa ganama itti dhaqee gurbaan kun akkana ja'uun, gurbaan kun booyee maallaqa beeytalmaal irraa baasee diinaara 500 kanneefii liqii tee tanaan kafali je'een. Maallaqa isaa irraa ammoo diinaara 250 kanneefii gammachiisee deem je'een. Gurbaan maallaqa fudhatee gama mana murtii deeme. Hoggaa achi gahu abbaan murtii fiigaa afaan bahee, Wallaahi Ergamaa Rabbii sallallaahu aleyhi wassallam manaamaanin arke sababaa kan keetiin, sababaa barakaa teetiitiinin arke. Akkana naan je'e, yoo gurbaa kanarraa liqii isaa tana kafalte guyyaa qiyaamaa siif geenyaa je'een. Diinaara 500 baasee kanneef. Isaanumaa kanarra jiruu gurbaan liqii irraa qabus dhufee ol seene. Wallaahi sababaa keetiin Ergamaa Rabbii manaamaan arke, yoo gurbaa kanaaf dhiifama goote guyyaa qiyaamaa dilii tee dhiifama siif goonaa naan je'e je'ee diinaara 500 baasee hadiyyaa kanneef. Allaahu Akbar Allaahu Akbar. Duba obboleeyyan Islaamaa gurbaan kun liqii diinaarri 500 osoo irra jiruu manarraa bahe diinaara 4000n mana gale sababaa salawaata Ergamaa Rabbiitirra sallallaahu aleyhi wasallam buusuudhaatiin. Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam akkana ja'a وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. Namni guyyaa qiyaamaa akkaan nadhiyaatu nama akkaan salawaata narratti buusu je'e Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Salawaata Ergamaa Rabbiitirra sallallaahu aleyhi wasallam buusuun kee aakhiraa qofaafii miti duniyarrattis akkanatti faaydaa qaba. Allaahumma salli wasallim salaatan kaamilaa. وسلم سلاما تاما على نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحاجات وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم تسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Daawwattoota keenya kabajamoo viidiyoo tanarraa akka barnoota guddaa fudhattan abdii guddaa qabna. Chaanaala keenya Naa'if Tube YouTube gubbarratti subscribe nuuf godhaa. Akkasuma peejii teenya Facebook irratti like godhaa. Naa'if Tube subscribe godhuudhaan yeroo hunda of haaromsaa. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من.